بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه عز وجل أن يمن علينا بالعلم النافع والعمل الصالح، ونسأله سبحانه وتعالى الإخلاص في القول والعمل. أيها الأحبة الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. درسي تينتا أرأبرن كيستي كتاب الورقات لأبي المعالي الجويني رحمه الله تعالى رحمة واسعة. ما يجد والحقيقة حقيقان إما لغوية وإما شرعية، يوكا لغوية لا يوكا شرعية. لغوية جتشون أكا لغاتي ور مخاطبان والجيتي تكايتي، وإما شرعية يوكا أكا لغة شريعاتي لغة شريعة ويتجنو علماء قردان أكا فقهاء فا وان وان شريعات الرؤون كايتني. وإما عرفية يوكاني أكا عرفيتي عرفي جتشون آداء وليقلا عادا قدتنيتنين وري وان إرتي دبتن كلمات إرتي دبتن باني. بارك الله فيكم. bakka meeqatti qoodire? Bakka sadiitti qoode jechuu, bakka sadiitti qoode. والمجاز مجازني إما أن يكون بزيادة يوكا زيادة أن تيا وإرتي دبلو أن جتشودا جتش وهي يوكا حرفي وهي إرتي دبلو أن أكا ليس كمثله شيء كثيرا، أو نقصان يوكا وإرئيسودان أرجما وإرئيسون اللي ني أرجما جتشو إساتي. أو نقل يوكا جتشني كايميف سنرا وان برارت دبتشودان إسسان بكا كاسودان دبتما أكا غائطة محلي سلا إني تلفميف سنرا فوداني الخارج وان مرة به الرتي دبتوتي. أو استعارة يوكا مجاز استعارة جدما. استعارة جتشون وان أصلي الأفكايمي سفتي وهي وان إرتني دبتا مخبرا جراتي إسرت دبتشودا أكا نميتشا غوتان لينشا جتشوفا كأكسيسا إتي بان جتشو. بارك الله فيكم. فالمجاز بالزيادة مثل قوله تعالى، مجاز زيادة أكجت ربيتي ليس كمثله شيء كافتي تنتو زيادة جتشو إسانيتي. أما زيادان قرآن كيستين أرقمتمون أرقمتون خلافة جرا هدون علمائي لا زيادة وهي تنجرو قرآن ربي كيس حرفين تكا يوغرتي زيادات هاتي يوكا إرئفمتي wanni bakka san bu'u tokkochilleen hin jiru. Kanaafuyyuu qur'aana rabbii ziyaadaa qaba naqsii qaba jechuuniin hin tahuu warra jedhutuyyuu jira. Jechi isaanii suni sirriidha. Jechi isaanii sirriidha. Akkamitti goonaree ziyaadaadha hadfii goonaa odoon tahin tawkiidaaf dhufte jechuudha jedhan. Tawkiida waan san gadi jabeessuudha. إذن أما ليس كمثله شيء إما كنويو كافتين تن أما مثل ربي جراتشو أبو قنكما قد جبيس بالأفرفتجرا. والمجاز بالنقصان كجنون أمو وإرائر إسودان. واسأل القرية نقصان التلي والرنجر جدو إنما جرا، لكن واسأل القرية ويتجن ور نقصان نقصين نجرو كتاب ربي كيس جدو زيادة لين نجرت نقصين لين نجرت جدو. Kalaama Rabbii keessa ziyaadaan hin jirtu jechuun hashwiin hin jirtu jechuu hashwi. Gaafa kana was'al ilqaryaa ganda gaafadhu jechuun mubaasharatan ganda gaafadhu wayta jennu warra gandaa gaafadhuudha malee jidaara binaayaa ta'u gaafatan hin jiru kanumaafuuyyuu wanni in ir'ate jennu wahiitu hin jiruu jedhan. Laakiin asirratti akkuma arganu was'al ilqaryaa ahla alqaryaa gaafadhu jechuudha. Walmajaazu binnaqli ka jennuun ammoo kalgaa'ixi akka gaa'ixaati. Gaa'ixni silaa asliitti bakkitee dachii gadi dhoqqattuun jedhanii aadaatti namni ree bakka namni taa'u dirree gubbaatti gadi hin taa'u bakka dhokataa wahii soqeetiniin gadi taa'a bakka dhooqaa santuuyyuu gaa'ixa jedhame har'a fiimaa yakhruju min annaas waan namarraa bahu irratti dubbatamuu isiidhaati. والمجاز بالاستعارة أقسم أما اللي مجاز استعارة كجنون جدار يريد أن ينقض جدي جدار مني واني إني وهيتو انجرو فدين قب واني جماداتا كنافو جدار مني جلتشو داف كفو داف دهات جتشو معنان إسا ديغمو داف دهات جتشو دا fedhiin qabu kana amma isti'aaraadha jennaan jedhan isti'aara majaazul isti'aara inqidaadni asliitti suquuxa idan kufuu yaada jechuun yuriiduun kun iraadaan tashbiiha jidaara kana insaanatti tashbiiha godhe akkana kanaafuyyuu majaazu al-isti'aaraa jennaanii kana jedha. Baarakallahu fiikum. Ka kana malee jirullee waa hedduutu jira. Fakkeenyaaf rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam gaafa Uhudiin ilaalatti argan haadha jabalun yuhibbunaa wa nuhibbuhu jedhan gaarri nu jaalata jedhan akkanaa kana fa'a. Ka ammoo majaazni bakka meeqatti qoodama jedhe bakka afur ziyaadaa nuqsaana naqlii fi isti'aaraa jedhe kana malillee hedduutu jira wanni ulamaan irraa dubbatan. Khulaasaa darsii kaleetii fi darsii har'aa hundi keessanuu akka intibaha irratti taatan akka katabattaniif jecha darsii kalee darsii har'aa darsii dheengaddaa walitti cuunfaa bakka tokkotti yoo isiniif kenne wanni baranne tokkoffaan kalaama baranne. Kalaamni haasofni maa inni yoo jedhan huwa lafdhu lmurakkabu lmufiidu faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha faa'idatan yaxsunu sukuutu calayha tana katabadha. Baaraka allahu fiikum. Aqallii wan lafdiin irraa walitti qabamu ismaani أو اسم وفعل أو فعل وحرف أو اسم وحرف جن. كلام من حيث ما يدل عليه waan inni irratti qajeelchu laallee bakka lamatti qoodne khabaraa fi inshaa'a jenneen. Khabara jechuun maa yaxtamilu sidqa aw ilkadiba lidaatihi waan dhugaa jechuuni yookaan kijiba jechuuni mataa isaatii dandeenyu qaa'ila odoo hin taane jecha san. Karaa qaa'ilaatii yoo laalle akkuma qaa'ilaatiin laalla. Qaa'illi yoo rasuulli ana rasuulullahi jedhe sidqiidha yoo museylamaan ana rasuulullahi jedhe kijiba jecha. Akkasuma khabaraa fi inshaa'atti qoonnee khabarri isa sanii insha'a jechuun maa laa yaxtamilu sidqa aw ilkadiba lizaati kun dhugaa kun gartee dhara jechuuni waan gartee hin qeeballe. Fakkeenyaaf inshaa'ni kuni bakka lamatti qoonnee xalabiyyii fi gayru xalabiyyi jenneeni. Xalabii jechuun ka waa sirra barbaadan inshaa'a waa sirra barbaadan hojjadhu yookaan dhiisi kasiin jedhan nahyii fi amrii yookaan istifhaama sadeen kuni maal jedhama inshaa'un xalabiyyi jennaan. Gayru xalabiyyi ka jennuun ammoo inshaa'a tahee gayru xalabiyyi ka jennuun tamanni ardii fi qasama. Attamanni wal ard wal qasam sadeen kuni xalabiyyii miti. Xalabiyyii ka jennuun kasirra barbaadan naa godhi yookaan hin godhinii yookaan waan akkasii gartee istifhaama akkasii sani. Wa amma tamanniin hawwuun akka leeyta shabaaba yacuudu yooma namichi jedhee hawwee yookaan akka Shee Ahmad leeyta lii maalun fa atazawwaja odoo horii qabaadhee hin fuudha jedhee hawwee akkasuma ardiin alaa tazuurunaa nun ziyaartu jechuufaa Dubaayin dhuftee nun ziyaartu yookaan maqaan isii maali dheeraa dhuftee nun ziyaartu akka jechuufaa akka qasamaa wallaahi akkas godhuu heda wallaahi akkas godha jedhee gartee qasamaafaa kunniin gayru inshaa'a garuu gayru xalabiyyi. خلاص هذا من حيث ما يدل عليه. وأما الكلام من حيث استعماله في مدلوله وأن إن كيستك أجيلت كيست يولالي حقيقة في مجازة الدانقون حقيقة بكسديت حقيقة لغوية حقيقة شرعية حقيقة مالية عرفية سدي كانت الدانقون حقيقة لغويا أكما jirtutti akkuma warri lugaa kaahetti ka jirtu jechuudha. Fakkeenyaaf qaamuusii yoo dhayite qaamus salaata jecha ibaadaa zaatu af'aalii wa aqwaaliin jedhee siin hiiku. Salaata jechuun addu'aa'u bikhayri nama faa jedhee si dhiisa khalaas. Warra ahla lugaati inni. هذا حقيقة لغوية. وأما حقيقة العرفية كجنون عرفي عامي تتهي خاصي تتهي هما كايمتيه. وأما حقيقة الشرعية كجن بارك الله فيكم معنى وهيتيف ككايمتي معنى وهيتيف جهة شريعات جهة شرعيتي معنى وهيتيف. فكين صلاني صومني وأن كايمتي كبا صوم يوجن يأكلوا قاتي أفانو ما نجلسوا وأنت قديسو ترك شيء ترك الكلام صوم جد. وأما حقيقة شرعيتي صوم جت مالي إمساك عن المفطرات في أيام رمضان. صلاة جتونو حقيقة شرعاتي عبادة ذات أقوال وأفعال مخصوصة كتاتي أولها التكبير وآخرها التسليم. أكن جنان مجاز جت معنى ما نساته مجاز ما كجن كنو اللفظ المستعمل في غير ما وضع له. مجاز جت اللفظ المستعمل في غير ما وضع له. قروا وهي تيو وان أول كايمي في ولدت علاقة قبا كناف وان برو رت دبته مججة بارك الله فيكم. مجاز نقاكم أرجتن أبان كتابة أفريت قولي المجاز إما يكون بزيادة يوكا نقصانة يوكا نقلي يوكا استعارة جدي بكا كننت قولي. كناف أيها الأحبة الكرام مجاز من كنويو هل يقع في القرآن أم لا كجدو خلافة جره. منع بعض العلماء وقوع المجاز في القرآن. القرآن مجاز الرقل كله لا وان القرآن دبت هندنو حقيقة مجرني حتى لغة ما كيستو حاسة ما كيستو وان مجاز جرى منجر والرجل تجرى وان حقيقة ما مالي إيه لغة ويتجنو كان اللي ور لغة كوني مخاطبة جنة ويتدبني وان نمني والجهة بكتوك تاعي وان كان كنان جنة جرى كاهي وهيتو هنجرو والرجل تجرى مره إلهام وان إلهام جتشو رب ما تيو بني آدم كان قابسيسي لغة ما كان أول رب آدم قابسيسي آدم كن كان ديستي چلفان مويني موكا نمني نما جدي ربين كن آدم برسيسي وان اچرا يمالي وان نمني والغهي بيتقتي تاي تمتي كان جدي وهيتو هنجرو جدني ور مرمتو يجرا بارك الله فيكم. درسين تنتار أستيتي أبتي درسين اتعانت واي أمريتي في واي نهيتي إن شاء الله قباها إسنين جدا. وصلى الله على نبينا محمد. وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.